seenaa obboleeyyan kiyyaa Jawaar Mohammad haadhatti dhaammatee jira. Osoo nuti ala kanaa wal finnu bilisiginnaa nyaattee jirti. Boru suuraa isaatiin fiffiiguun dalagaa teenya. Seenaa mee yaabo osoo Oromoo leetaalee dhalachuu baanne uumamullee baanne. Jawaar Mohammad osoo gartee ofirra nu eeydu Oromoon ammaa lafaa kaate jette diinni gartee summii nyaachisee sombi isaa hin dalagu qaamni guutuun ta'e haadha yaame itti dhaammatte waaniin gartee boru asirratti hooma gartee Oromoodha jennee dubbannuuf isin qabne obboleeyyanti. Osoo dhaladhee ilmaan namaa irraallee Oromoo irraallee dhalachuu baadde halkanii guyyaa ima boonna dhiiraa dhalaan ima boonna waan taanu wallaallee garaan nu gubate. Akkasitti quba qabaadha kun Jawaar Mohammad dhaammatee jira haadha yaamee jira anna nyaatanii jiranii amaanaa jedhee haadhattis dhaamatee jira yaa obboleeyyanti. Osoo nuti ala kana teenye ala kanaa wal fidhu gartee diinni isa nyaate ummata bal'aa miliyoona 60 jennee laakkoo nurraa dhalanne. Way guyyaan namaan jijjiiramtu silaan hin jijjiiraat. Way Jawaar Mohammad jiruu bareedduu san keessaa galee isa nyaatte biyya. Way Jawaar Mohammad achi keessaa galee isa nyaate diinni osoo namaa jijjiiramte wallaahi rabbitti kakadhan hin jijjiira. Wallaahi osoo namaa jijjiiramte ani hin jijjiira. Garuu jijjiiruun taatu akkam godhare osoo nuti gartee asirraa wal fidhu osoo gartee ka biyya alaa jirullee gartee yuutuubii isaa guddifachuuf iyyu. Yaa Oromoo gartee Jawaar Mohammad haadhatti dhaamatee jira. Nagaa rabbii isinitti dhaamate namni isiniif qabsaa'ee boolli isaa summiin du'a. Kuurra saasaan intala ulfaa ajjeesti yaa Oromoo. Yaa Oromoo gartee osoo ati teessu fotoo qofaan dhaadachuun bu'aa akkasiif hin qabu. Yaa Oromoo garaan na gubate akkamiin taare. Haalli Jawaar Mohammad amma keessa jiru haadha bira geessanii dhaamatee jira. Haadha Jawaar Maria geessanii Jawaar dhaamateetiin jira. Yaa Oromoo garaan na gubate. Yaa Oromoo osoo Baalee teessee raftu. Yaa Oromoo kuwaa bilisummaa miti osoo dhaladhee namallee ta'uu baadhee garaan nu gubate. Garaan nu gubate yaa Oromoo isinirraa dhaladhee osoo isiniin abdadha jedhu. Otoo Oromooti yaan abdadha jedhu abdiin isaa summii nyaachu. Anana nyaattee jirti ummati nagaatti jedhee itti dhaamate. Mee ati hoo Jawaariif maal dhaamtare? Way toltee guyyaan namaan jijjiirtu maal dhaamtare? Dhiirti waan isa qabdeen laaffiftu. Dhiira dhibeen laaffiftu miti dhiira dhibeen laamsheessitu miti Jawaar Mohammad. Isinitti dhaamatee jira gab jedhaa warri isa nyaattanis warri ala kanaa booqiftanii gartee yuutuubii guddifattanis warri peejii kenna nama 2000 nu laala jettanis yaa biyya Jawaar Mohammadiif hin taane biyyee yoona nyaatte irra naa wayya. Biyya Jawaar Mohammadiif hin taane Oromoo himachuun kiyya naafafa. Biyya Jawaar Mohammadiif hin taane biyya jiruu gaarii san keessa jiraatu keessaa bahee har'a haadha takkatti itti dhaamate gartee. Yaa Oromoo ati karaani dhunkee faayidaa siif qaba. Osoo haga har'aa baatii tokkoof torbaan lama gartee gurbaa kan mana hidhaa keessatti amma iccitiin baatee jette. Summii fawdara gartee summii harcee isa garteetiin mana murtiittiin deemaa hulaa isaa gartee mana keessatti shurufkaa hafuuraan onnee gartee somba namaa cicciru itti goote. Yaa bilisiginnaa biyya san keessa wajjiin teenna. Yaa biyya ati biyyuma san keessa teessa isa nyaatte. Yaa biyyi mageessa yaa biyyi aggaarotti galuu miti yaa biyyi jimbatti galuu miti yaa nama bilisiginnaa deeggartu atuu wajjiin hin teennu rabbiin kaatimaan aballeef. Jiruu tiyya keessatti annama bilisiginnaa deeggaru wajjiin hin jiraatu. Ani jiruu tiyya keessatti biyya Jawaarii nyaatte keessattis hin jiraatu. Ani biyya Jawaarii nyaatte mootummaa Jawaarii nyaate wajjiin mootummaadha jedhee qomadhaadhee hin dubbadhu. Oromoo Jawaariif hin dirmatin illee anja Oromoo dhalle jedhee hin himadhu. Osoo isa taate
taate guyyaa baatii tokkoo fi gartee torbaan lama gartee ummanni faayidaan qabu agarraan har'a isa harka kennachiiftee isa jilbiiffachiiftee isa dawaan garteetiin qaama isaa wallaalchiftee dhiira gartee waaqoo guutuu ittiin dhaadannaa bakka Jawaar bu'e kanan buune waaqoo guutuu ittiin dhaadannaa bakka Jawaar ta'e kanan taane jaarraa abbaa gadaa ittiin dhaadannaa bakka Jawaar ta'e kanan taane eenyuun agartee ati laafa akka kiyyaa kana gartee kana osoo taate harka nama garteetiin mootummaan qabee harka kennachiisuudhaaf jechuu dhiisi ufiifuyyuu sila harkaan kennadha odoo summiin isaaf godhame sun gartee nuuf godhame osoo nuti boonnu osoo nuti teennu osoo feesbuuk irraa wal finnu osoo hayyuun kenna jee gartee yuutubii isaa dubbatu osoo gartee anatu oromoo hoggana jedhee hoggana oromoo barbaaddu yaa oromoo har'a si nyaatte kaa yaa oromoo har'a na nyaatte kaa yaa oromoo akkamiin taaree sirraa dhaladhee yaa oromoo siif hin jijjiiru kaa Jawaar Mahammad lubbuuti yaa waan jijjiiruun yaa Jawaar Mahammad lubbuuti yaa siif hin jijjiiru jiruu gaarii keessa ka jiraachuu dandeessu ilmootee yaa taamaa goote yaa Jawaar Mahammad kan fiille biyya gartee si dura yoo siif dhufte rabbi natti haa deebisu guyyaan boruu kamisaa rabbi si dhiisee natti haa deebisu lubbuun Jawaar Mahammad ana fidaa Jawaar Mahammad ana fidaa Jawaar Mahammad yaa Oromoo hanganuma yaa Baalee yaa Gantuu yaa Baalee yaa gartee ta ippidiyoon gartee dulloomte garteetiin tortorsite yaa bada arsii kaleessa gartee qomadhaatte kaleessa gartee harka muraa fi harma muraan sirratti deebuuf deemti Jawaariin nyaannaan Oromoo ala jirtu takka illee dhabdatin itti dhaamate ka namni harmee isaatti dhaamate waa Oromoo fi namni beeki ka ani harmeetiyya jedheen na nyaattee jirti diinni ani harmeetiyya jedheen na nyaattee jirti diinni awwaan siif godhun qabu anna nyaattee jirti ammallee Oromoo masanittiin amaanaa si kennadha jedheen Oromoo kiyyaa fi haadhatiyya amaanaa jedhee dhaamatee jira dhiirti waan isa laamsheessitu hin wallaaltu dhiirti bakka isa qabdee hin wallaaltu dhiira waan jabaatte malee hin boochiftu dhiira waan jabaatte malee garte yaa obboleeyyantiyya yaa Oromootiyya haati ulfaani duuti erga waan badaniin booda fiiguun erga Jawaariin summii nyaachisaniin booda karaa hidhuun maal bu'aanuu qaba mee eenyutu bakka Jawaar naa bu'a yaa Oromootiyya mee naa laali yoo magartee anummaan maraadhe ani maraataan kiyya isin odoo lubbuun kiyya Jawaariif dabarte an Jawaariif dabarsa harmee isaallee isinitti dhiifate boruuf siftaan gartee gaafa Jawaar bu'e gaafa Jawaar du'een booda borofaayilii irratti gatteessee booyuun duratti har'a isaa booyi Jawaar Mahammad naa nyaattu biyyeen isa dura jiruun gartee inni mana hidhaatitti sun min nyaachifame sun osoo ana taate ana nyaatte maan naa qaba osoo ana taate ana buufte maan naa qaba bar dubbachuu wallaale bar himachuu wallaale bar waan godhuu wallaale bar yaa Oromoo nama gartee yuutubii peejii guddifatu malee ka dhugaan Oromoo fatu oduun dhabe bar Oromoo waa boochisuun beektu sila booyuu malee booyuu malee waa boochisuun beeknu yaa Oromooti garaan kiyya na gubate maalumaan ta'are Jawaar Mahammad nyaatamee jira haadha isaatti dhaammachee jira haadhallee amaanaa Oromootti kennata akka nama Oromoon bu'aa qabdu bada Oromooti yamee maalumaan sii godhare ani maraadheetiin jira garte ani jiruuti ya wallaaleetiin jira yaa obboleeyyanti yaa Oromooti ya mee akkamiin godha mee akkamitti itti callifta Jawaar Mahammaditti mee Jawaar isin abdate eessa galte mee gartee Facebook kana irraa gartee wal fixaa ooluun yuutubii guddifachuuf rabbi sitti haalaalu abboodii inni gartee inni isin ife faajee isinitti haalaalu warri yuutubii guddifachuuf wal ta'uu diddanii asirraa gartee akka nama gaazixaa dubbisuutitti bishaan qabbanaayaa fi waan gaarii dhugaa dubbachaa turtan dhugaan Jawaar Mahammad dhugaa kanan turre imimmaan kiyya kun tuurii isinitti haa ta'u haa caaluu dhabne Jawaariin dhabnaan maaltu isiniyaaf ya Jawaariin dhabnaan wallaahi rabbii bishaan irraa na uume kanattiin isinii kakadha waggaa 100 ganaa dhufutti Jawaariin hin argattan nama akka Jawaaritti dhugaan Oromoo yaadu hin argattu Oromoon Minisoota keessa teessee Oromoon gartee Jarman keessa teessee Oromoof dubbattu la Oromoodhaaf miti wallaahi yuutubii
yuutuubii guddifachuutti jirtan rabbittiin isinii kakadha osoo isin gartee diinagdee keessan irraa baaftanii oromoo hidhachiiftanii gartee dhugaadhaan gagadi baatanii walafoo dhaabbachuu dhabdan taate oromoon har'a karaa hiitee jettu tun haga lubbuu isiitiif qabeenya garteetiin barbadeessitee lubbuu isii baddutti Jawaar guyyaa lama hidhaa keessa hin buluu ture maal goonare booyuun ka amala kenna dhiirtii kenna ni bootti dubartiin kenna ni bootte maaliin waa godhare har'a osoo toltee lubbuun Jawaar Mohammad osoo ka Jawaar dhaamatu sun rabbiin irraa gartee samaa irraa gartee gadi deebisee ruhaa Jawaar Mohammad fuudhuuf deemu sanitti alatti deebisee waana fidaa'uhum waana fidaa'a Jawaar Mohammad waana fidaa'a Jawaar Mohammad buleeyyanti wallahi rabbiin gartee waaniin afadhuuf waan uffadhu addunyaa kiraan haa dhorgu osoo lubbuun tiyya Jawaar Mohammadiif jijjiiramte ani jijjiira namni gartee mana hidhaa ajaasan keessa taa'ee summiidhaan gartee waan nyaate haqqisaa oromoon boru naaf dirmatti jedha gartee baatii tokko bultii torbaan lama guutuu erga mana hidhaa inni taa'een booda gartee wanni tokko isaaf dubbachaan jiru erga arganiin booda nuti misooma jechaa erga dubbatanii oromoo abdatee oromoo dhiyyuu malee homa takka faayidaan qabdu jedheesaniin booda summii harcee isa gartee mana murtiitittiin deemanii hulaa isaatiif mana isaa keessatti summii harcee afuufa yaa oromoo gumaan abiyyi gumaan Jawaar abiyyi malee nama biraatiin naan kafalamtu gumaan Haacaaluu Hundeessaa teedii afrootiin malee naan kafalamtu garuu gumaallee baafachuu hin dandeenyu akkamii waa goona yaa obboleeyyantiyya yoo asirratti baanee yuutuubii guddifachuu malee yoo akka nama gaazexaa dubbisuutitti dubbanne malee oromoodhaaf eenyutu aduute yoom lafaa kaate Baalee yoom lafaa kaate Shawaan yoom lafaa kaate osoo lafaa kaanii bar ardallee harka oromootu isa awwaalataa bar akkuma Haacaaluu Hundeessaa sammazagaajjaan awwaaluuf deemte Jawaar Mohammad yaa oromoo osoo ati jirtu osoo si abdadhe siin jedhu osoo namni lammii ingiliis tokko oromoo abdatee biyyatti ka galu taate bada oromooti oromoon safuu qabdi jechaa oromoon nama abdate jechaa bar ufiifi waan wallaale malee silaa namni si abdadhe jedhe sareen nama jaladheessitee kabajaa qabdi barbada oromooti osoo isinii nagana baay'attu osoo miliyoonni 60 waliin jennu akkamitti har'a hayyuu gartee ogeessa gartee sammuun isaa oromoo qofaaf sammuun isaa dhugamaan oromoodhaaf adooddu nama oromoodhaaf dubbatu dubbiin isaa dhagaamtu har'a gartee summii itti godhanii ajjeesan boruuf iftaan boonnee porofaayilii kenna gurraacha hin goonu yaa boo rabbiin sodaadha yaa obboleeyyan kiyya mee du'aayii waan biraatiin naa kadhachuu miti bakka Jawaar Mohammad rabbiin lubbuuti akka dabarsee isa hambisunaaf godha yoo san ta'uu baate rabbiin gartee nabiyyanaa Yuunusiin laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin jedhee gartee dukkana qurxummii keessaa baase san yaa rabbi yaa ka gartee sama'aaf yaa ka dachiifi yaa badii as-samaawaati wal ardi yaa gartee yoo oromoollee abdachuu qofaa miti rabbiin illee abdate yaa rabbi summii san jalaa falshaleessi yaa rabbi gadi gartee ilmaanuma isaatiif haadha isaa san miskiina hin godhini oromoo gartee abdanne waan waliif goonullee agarree jirra sheer godhaa rabbi sodaadha harka isin irraan citini Abiyyi Ahmad yoo gartee gurbaa kana yoo dachii jala yoo gartee goonni akka isaatis dhabamee argamullee baatu garuu gumaan Jawaar Mohammad Abiyyiin baate kana beekuu qabna nama tokkoon illee baatu gumaan Jawaar Mohammad bada obboleeyyanti Jawaar Mohammad gumaan isaa Abiyyi Ahmadiin bahuu qabdi osoo gartee ardhallee osoo hin rafne ka'ii hirribaa ka'i namuu nama keeti qeensaan tuuyxee gartee hulaa gadin bahinin jedhiniini ilma kee tokkocha qabdu oromoof gumaachi shilingii takkatti birrii takkatti qabdu oromoof gumaachi Baalellee lafaa ka'i Arsiillee lafaa ka'i Shawaan lafaa ka'i yoo kana taate malee guutuu isii summiidhaan fixuuf deemani gaafa hanguma hamma hidhaa jirtu kana garteetiin hidhatti ka fixu taate yaa oromootii yoo homa takka wilii wanni nu waaf hin jiru yaa obboleeyyantiyya garaan gubate hoomataan wallaalle halkan isima boonna guyya sima boonna nyaannu nutti hin goru deemni akka namaatitti namni gartee qabeenya isaasan jireenya isaasan gaarii jiraachuu danda'u oromoof galee oromoon abdadhe jedhee oromootu gartee bakka kana naa bu'a oromootu gartee gaachina kiyya mee warri diida'a warri roobee diida'a ka gaafa inni dhaqee akka ol baasee yaa qeeroo inni jedhu gartee akka kinniisaatitti iyyu sun ardhameetime oromoon tanaa miti
oromoo wayta namni fayyaa qabu harka namaa dhoyte wayta namni dhibamu nama hangattu oromoo wayta namni ala jiru nama yaadatte wayta mana hidhaa nama hangattu yaa oromootiyya deebiin teessan tana taate yaa oromootiyya deebiin teessan tana taate sagaleen isaatis sagaleen Jawaar Mohammad diina raffiftu sagaleen Jawaar Mohammad qoricha budaati qoricha itti goote yaa abiyyi ati qorichaan isa nyaachifte wallahi rabbittiin sii kakad ilmoo tiyyaatittis niin dhaamadha yoo nama oromoo Jawaarii fadoodu arge gumaan Jawaar Mohammad abiyyiin baate garuu Jawaar naaf deebi'a jettee hin eeggatini ammallee gartee harka isaatiin ajjeesee boru gartee gadi bahee mazagajjan nawwalini osoo lubbuun isaa jirtu osoo lubbuun isaa keessa hin baane yaa oromootiyya dhadha ka'i lafaa ka'i hulaa wal dhadhahi ka'i diina harkaa baafadhu gooticha kee yooniin jijjiirama ta'e yoo lubbuutiyya jijjiiruu taate ana Jawaar Mohammadiif lubbuutiyya nin jijjiira yoo jijjiiruu taate ani Jawaar Mohammadiif lubbuutiyya nin jijjiira nama oromoo biraa galata kana qabuu miti nama ilmoo isaa garteetiin waan nyaachisu dhabee mana hidhaa seenee miti nama garteetiin biyya san keessa dalagaa dhabee achi seenee miti Jawaar Mohammad doktora Jawaar Mohammad profeesara Jawaar Mohammad hayyuudha Jawaar Mohammad beekaadha Jawaar Mohammad jeenna ana fidaa yaa oromooti ya ka'i lafaa ka'i boru sheenaan sittin ta'inii ka'i lafaa ka'i rabbiin sitti haa ta'u ka'i lafaa ka'i ka'i lafaa ka'i osoo sheenaan tun sitti nafin ka'i lafaa ka'i garan na gubate yaa oromoon arras hin laalini tottolfanneellee seenne agarre kokkolfaallee seenne agarre muuziqaalillee seenne agarre tuni waan nama raffiftuu miti tuni waan nama teessiftuu miti biyya Jawaar Mohammad keessatti biyya Jawaar oromoo Jawaar Mohammadiif hin taane waakkachuu hin qaba garuu isin waakkadhee akkamiin godha yaa warra gartee kaleessa isaa wajjiin nyaate yaa warra gartee adda abbaa qabeenyaa ta'uuf oromoo biratti beekumtii argachuuf yuutuubii kee irraa qaraatu irbuun oromoo dhugaan Jawaar Mohammad kaleessa oromoof dalageessuun si haa nyaatu yaa warra kaleessa biyyattillee yaa warra kaleessa biyyattillee ardhallee gartee arkee fuula lama qabdu ka gartee asiin nama Jawaar Mohammadiif dubbattu fakkaatu Jawaar Mohammad mootummaa Jawaar Mohammad nama dhugatti namatti nama rabbittis amanu nama oromottis amanutu gartee kana dhiiftee gadhee kaleessa waan isiin beeyne gadhee kaleessa gartee kophee xarayduu kophee Jawaar Mohammad hin taane gadi baateeti isintuu akkana godhe yaa oromoo isintuu akkana godhe isintuu nama kana gartee maraachee hoccuu irraa baase jette biyya Hangaasaa Ibraan keessatti dhaadatu biyya Jawaar Mohammad keessatti hidhamu weesh bani aadam biyya awwaluu abdii gartee Jawaar Mohammadiin karabee deemtuu jedhu biyya gartee abiyyi Jawaar Mohammad yakkamaa du'uu qaba jettee finfinnee keessa nuu jiraachaa biyya oromoofi jennee nuti finfinnee illee teennaa miti jechuu dandeenya finfinneen teenna nu jennee itti dhaadachaa durre nama gartee Haacaaluu Hundeessaa awwaalcha isaa itti dhabne obboleeyyan tiyya yeroo hunda garteetiin dhaadachaanii ooluun faayidaa nuun qabu ardha ammoo yoo du'ellee seenaa siif hin ta'u wanni ani isinitti dhaamadhu yaa warra Baalee yaa warra Arsii yaa warra Shawaa yaa warra Harargeen gootaadhallee itti jirti yaa warra Iluu yaa warra Jimmaa Abbaa Jifaar yaa ilmaan shanan gibee osoo Jawaar Mohammad summi Jawaar Mohammad waa lamaan du'a dhugaa siima tokko dhiirummaa isaatiin du'e inni shahiidee dhagama rabbiitiin illee nama islaamummaa qabu alhamdulillah jiraatullee nama gartee oromoo fayyadu du'ullee gama islaamummaatiin illee nama rabbiin illee abdii rabbii harkaa qabu waa lamaan du'a warri yoo ardha Jawaar Mohammad mana hidhaa keessa du'e oromoo waliin gabroomnee oromotu wal keessa deebi'ee summii walitti ta'a warri ardha teessee mana hidhaa Jawaar keessa jirutti harka dhadha'uu jirtu takka wal beeyna nutuu mana walirra gubuuf ta'a biltsiqinnaan bakka dhayxuun qabdu dhugaa siima biltsiqinnaan oromiyaa keessa jirtu bakki toota akka bakka dhayxuun qabdu dhugaa siima warri ardha Jawaar Mohammad mana hidhaa keessatti harka irratti tumu jirtu ganaa eessaan bu'ee eessa seenaa garteessu akka tuftee sidachiin oromiyaatu osoo isiin kanan taane yaa warra Shawaa lafaa kai amantaan waliin qoonnu Jawaar nama amantaan isaatti illee gartee
amantii kamiyyuu namaaf kabajee jiraatu tokko jawaar nu hundaaf falmate nu hundaaf garteetiin har'a dachii jala hidhamee summii garteetiin faawudara summii itti kennanii jismii isaa leamseessanii somba isaa akkan dalayne godhanii qaama isaa itessan fidaahum ana bikka isaa san gartee rabbiin natti dabarsee lubbuu jawaariif barreesse rabbiin garteeniin kadhadhaa naaf haa jijjiiru ardallee jawaar bu'aa isinii qaba gadi baay'ee yaaladhu osoo lubbuun keessaan bahin garuu jawaar harmee isaa dhaamatee jira harmee isaallee oromotti dhaamatee jira anna nyaattee jira jedhe diinni mal bilsiqinnaa na nyaattee jira jedhe lafa kaayatee jira yaa oromootiya waan takkaan si hima leenci abbaa darbate wallaaluu jetti oromoon jawaar nama isa waraane wallaalle jawaar akka duullee beekee jira garuu wallaahi sheenaa isinitti taati sheenaa sitti taati yaa oromootiya sheenaa guddaa sitti ta'uuf deemti yaa oromoo osoo gartee osoma jiru namaa booyu wayya ankaleellee dubbadheeti yaa bada jara kenna yoo gurbaa kana baasuu hin dandeenye namicha wasaka namicha ilma zinaa kana cinaa dhaabbannee namicha gartee yahudaa kana cinaa dhaabbannee gaafa gartee sitti hammaatti nama gartee abbaa kee ajjeesu wajjin nyaadhu gaafa sii tolte gartee nama saree kee ajjeesee gumaa baasi gaafa jechaa ture ani gartee akka jawaariin nyaattu beekeetiin jira ani dhugaa sii hima abiyyiin qofatti aaruu miti ani dhugaa sii hima warra gartee warra oromoo biraa dhageettii qabu yoo jawaar du'e jawaar biraa nu as bahe jechaa turre yaa jawaar nu as bahe yaa warra jawaariin marattee jawaar biraa fidachuuf deemtu dachiin si haa bal'attu yoo jawaar kaleessa oromoof dhaabbate yaa rabbi bira dhaabbadhu jawaar nama jiruu isaa gartee bakka sanii jiruu gaarii jiraachuu danda'u biyya sanii galee bada jara kiyya hin maraadheen irra sin laalina homa ta'uu wallaaleen irra laalina wallaahi rabbittiin sii kakadha yooniin uf faarsuuf yooniin uf jajuudhaaf yooniin agana jedheef naanaa jedhan taate rabbiin bakka isaa sanatti haa deebisu wallaahi balaa addunyaa irra hin jirre natti haa ani dhugamatti jawaariin nin jaaladha ani jawaar shajaa jawaar rijaala jawaar zayi umar bin khattaab abi habsi dhugamatti leenca abbaa leencaati jawaariin eenyutu jijjiira jawaariin summii nyaachisu ta'a jawaar bar leenca ija barbadaati bar jawaar dhugatti hayyuu beekaadha bar jawaar nu dhiisii nama addunyaa fayyadu bar jawaar nu dhiisii nama afrikaa fayyadu yaa qabeenya oromoo siif kenne rabbi yaa oromoo rabbi qabeenya siif kenne ka itti fayyadamu wallaalte
dhugaa wal agarree jirra. Yaa Oromootii warri yuutuubii guddifachuuf ala teessan hedduu wal agarree jirra. Yaa Oromoo dhugaatii hima. Yaa Oromootii yaa qulqulluu Oromootii yaa warra gartee Rabbiin waan ufduraaf ubbooda aqlii keessa isiniif kaa'e. Jawaar Mohammad gumaan isaa Abiyyi Ahmadiin baati. Kana inuma itti shakkitee hin deemin. Mootummaan tokko ni kufanii ni itti garteetiin yeroodhaaf illee aangoo qabaatu irraa bu'uun isaa hin hafu. Osoo Jawaar Mohammad gadi dhiifte irra sii wayyaadha. Kanaafuyyuu yaa Oromootii yaa Oromoo ala jirtu. Yaa Oromoo Awurooppaa keessa jirtu. Ati gartee torbaan tokko akkuma Abiyyi Ahmad baane san gartee Abiyyi Kaasiyoon baane sun gartee namichi kun wallaahi rabbittiin sii kakadha. Namichi lammaaf hin ta'in namichi garteetiin Jawaar Mohammadiif hin ta'in Abiyyi Ahmad Oromoo bilchiqinnaa deeggartuuf isiniin ta'u dafa of duuba deebi'a. Basaastuun Harargee keessa deemtee ijoollee ulfaa fichisiiftu gumaan keetis gumaan ijoollee ulfaa sunis dagartee haadha ulfaa daa'ima amata 10 kaleessa rasaasa mataa facaafte sun dhaabbaddaan yooni dachii jala kunne yoo dachii jala kutuu baannee gartee Rabbiin uume ka jiraachisu taate wallaahi rabbittiin sii kakadha. Dhiini ilmaan teennaallee ni baati. Jawaar Mohammad ammoo waan isiniin jedhu qabsoon amma gootan kun ammallee laaftuudha. Amma laaftuu akka isinti taate shawaan rafaa oolte. Yaa Ambootii akkanas hin beeku. Wal qunxuutii wal kaasi. Jawaar Mohammad nyaatamee jira wal kaasi. Jawaar Mohammad dhaamatee jira wal kaasi. Yaa Baalee lafaa ka'i. Yaa garteetiin Harargee dhiyaa fi bahaa lafaa ka'i. Jawaar Mohammad osoo inni lubbuun jiru dafii mana hidhaa keessaa gadi baafadhu. Boru sheenaa sitti taate. Wallaahi rabbittiin sii kakadha. Namichi Abiyyi siin jedhan kun nama gaararraadha. Boru gartee akka tasaatiin lubbuun isaa mana hidhaati baatee jirti jedheetumaan gabbahee imimmaan si wajjin booya. Namichi gartee akka naachaati. Naachi osoo si nyaatu imimmaan ufii booyaa jetti Oromoon. Abboo Abiyyi Ahmad naqarsa Oromooti. Abiyyi Ahmadaati naqarsa hayyootaati. Abboo naqarsi rabbii ka yaalan qabne sammuu teetitti haa bu'u inshaallah. Abboo kansariin addunyaa irra hin jirre sitti haa bu'u inshaallah. Yoo ani makluuqa isaati badii dalagullee kana gaafatu Rabbi na argaafillee hin dubbadhu. Abboo kansariin addunyaa tan irra hin jirre mataa keetitti haa bu'u. Dafii gurbaanuu gadi baasi. Dafii yaa Oromootiyya ibidda itti qabi. Jawaar Mohammad du'ee boru garteetiin reeffa isaa du'ee qofa dhaga'uuf teessa. Dhiirti haadhatti dhaammatti. Namni harmee isaa yaameetti dhaammate waan itti jabaate yaa obboleeyyantiyya. Jawaar Mohammad kunnaan Jawaar nuun deebi'u. Yaa warra Jawaariin nyaattee teessu. Yaa warra Jawaariin gartee hiitee irratti geerrattu. Bakka ati seentu si laalla. Garuu afaanumaan dhaadanna faayidaa takka hin qabnu. Yaa Rabbi maali uumamni kenna uumaa namaatiin waladda. Maali ka waggaa hunda ima boonnu. Amma garuu rakkoon dhugatti namni qabu hayyoota kenna. Yeroo karaa hidhaa jedhan karaa hidhuu. Yeroo lagannaa qaba waan biraati miti. Oromoon yeroon hayyuu isii baafachuu dandeessu. Yeroo qabeenya Oromoo hidhachiisuu dandeessu. Har'allee dhugaa isinima. Wanni nama kabachiisu kilaashiidha. Maancaayyoo gadi baate gootonni Harargee federaala nama 10 yoo ajjeefte kilaashii irraa fudhatte. Kilaashiin sun makiinaa meeqa gartee booji'uu danda'a. Isaan keessaa nama meeqa booji'uu danda'a. Oromoon haga gartee hin ajjeesaa beektutti. Yooniin du'ee lubbuu tana hin dabarsaa beekutti abadan nuti waggaan hunduu gabrummamu. Garuu Oromoo dhugaa isinima. Summiin Jawaar Mohammad nyaatte Oromoo guutuudhaaf qophooftee jirti. Har'a Jawaar Mohammad mana hidhaa keessaa yoo baafattee si harkatti du'e sheenaan qabdu garuu gumaa isaallee baafadhu. Jawaar Mohammad mana hidhaatitti akkan duune. Kaan isinii himu. Yaa Oromootiyya bar hinduutuufi miti. Bakka du'ellee gara mana nyaata. Bar ilmoon xiqqoon kaleessa rasaasan dhaamtes garaana nyaatti lubbuma akka Jawaari. Garuu tuffii ummata Oromootiif qabu. Gartee tuffii ummata Oromootiif qabu imaama kenna. Sheeka kenna. Kan gadda basaasaa garteetiin salaachisu. Kan akka Shee Umar faa rasaasaan mataa facaasu jirti. Baale keessatti akka Sheek Kadiir Sabbaajjaa
akkana kana gartee hiitee gartee tumu jirti yaa oromoo sheeyni kee hin tumama yaa badashee ka sheekonni akka keetii tumamu jira yaa dargaggeessa ka gartee dargaggeessa akka keetii ka akka Shamsuddin Xaa ka akka Hamzaa Booranaa tumamu jiru yaa warra mana galtee raftu oromummaan sitti halaaltu ammoo waan biraa yoo dhabde lubbuu tee tana qofa baduu hin barbaachisu karaa lagannaaf gartee biyya dimokiraasummaa qabdu maancaa kee qaradhuu manaa bayi eboo kee fudhadhuu qabii mirmissi itti dabarsi farda kee leenjifadhuu kaasi rasaasni osoo fiidu sin nyaatini osoo itti fiidu si haa nyaatu yaa abboleeyyantiyya yaa ummata akka ummata Qureeshaa ta'a yaa ummata akka rabbiin ummata Faarseessan ta'a Jawaar Mohammad eedoon isaa ummata Oromooti tuffii ummata Oromootiif qabu ar'a gartee dawaa isa nyaachisee summii isa nyaachisee summii hogga isiniin jedhu asirra akka isinii galuu qabdu summiin Jawaar Mohammad nyaachisa yaa Oromootiyya summii gartee faawudara gartee akka harcee jiru ka gartee gidaaraa fi mana keessa bakka inni hin beekne taa'u ka shurufkaa isaatiin somba si iiteessu ka shurufkaa isaatiin kaleesi fashaleessu kana mana keessa kaayanii fi iccitiin baatee jirti gumaan Jawaar Mohammad Abiyyi Ahmadiin galti yoo kanaa miti biyya san bulcha jette yoo kanaa miti biyya san wajjiin jiraanna jette yaa Abiyyi Ahmad daddafi gurbaa mana yaalaa geessi daddafi doktora inni barbaadu fidii fi dawaa kana fashaleessi dhibee rabbi irraatti dhuftee miti rabbittiin isinii kakadha kana jala sarara dhibeen Jawaar dhibee harka namaati dhibeen Jawaar dhibee garteetiin itti mari'atamee 4 kiiloo keessatti taayyeen faati kana summii nyaachisuu malee akka amaarri jettu sanitti yoo rasaasan dho'inillee boru gartee rakkoo biraatti uumama qaaman beeyne kan namni qoratu hin jirre kanaan dawaa akkanaa goonaaf irra wal mari'atanii jiran taayyee danda'a ati gartee Jawaariin summii nyaachiftee ati Jawaariin nyaattee biyya san keessa teessee nyaannaaniin waan hin dubbadhuun qabu yaa Oromooti yaa ammoo takkaan isinii hima sheer godhaa biraan naa gaha warri bilchiqinnaa deeggartu yaa warra sitti fakkaattee kaleessa deeggartu Jawaar nyaatamee bilchiqinnaa deeggaraa asirratti baanee afaan banuun hin jirtu jihaadatti seenuun namni lubbu biyya ofiitiif du'e shahiideedha ati biyya keetiif duunaan shahiideedha Jawaar hattuu harreetii miti Jawaar waan saamne Jawaar dubartiin gudeenne ka dubartii gudeedu isaani ka garteetiin dubartii ulfaara saasaan ajjeesu isaani wallaahi rabbittiin si kakadha Jawaar shahiideedha du'ullee insha Allah fil janna rabbiin gartee jannatal firdoosiin akka Umar bin Khattaab ollaa rasuulaa qobsiisa kanan shakkin rabbi Oromoo miti ka inni abdate sun abdiin isaa ammoo guyyaa qiyaamaan guyyaa sani guyyaa rakkoo sani namni sabaaf quuqame namni sheekaaf quuqame namni intalta Oromoon gudeedamin jedhe wallaahi rabbittiin si kakadha rabbi Jawaariin bira akka dhaabbatu abdiin hin qaba away Oromoo ta'e way ana taate way warra Facebook irra gabbee akka nama gaazexaa dubbisuutitti yuutubii guddifachuuf beekaa uf godhuudhaaf peejii hangamtu na laale nama 2,000 na laale nama 3,000 na laale la ati kana keessa jiraannaan abadan keessa kee wallahu alimun bizaati sudur rabbiin qalbii nama argutu nu arga abadan ani keessa kiyya kana jiru otoo Oromoon gartee bilisoomte namni Oromoof ta'u kun gurbaan Oromoof ta'u kun gurbaan nama sheekaan tuyne gurbaan nama qeessiin tuyne kun osoo Oromiyaa keessa jiraate Oromoo walammattee waliin jiraate hataa sabaa fi sablammoota biraadlee wajjiin jiraate jedhee an nama itti abdadhuurraayi annama Jawaar Mohammad Oromoo miti sabaa fi sablammoota ummata Sidaamaatiif ummata Walaayitaatiif ummata Qimaamaatiif ummata Sumaaleetiif bu'aa qabu bar namicha namni addunyaan garteeti itti ilaalte barumsa isaa doktorummaa isaa xiinxallaa siyaasaa kijibaan hin fudhanne bar Oromoon daasbooraa keessa jirtu tun wal beena osoo Jawaar nama leezii takka ammoo dadhabaa barataa dadhabaa kijibaa walii gad deemu taate Ayurooppaa keessa deemee biyya 21 gartee keessa deemee magaalota Ayurooppaan qabdu 21 keessa deemee ummata saniin amansiisu ture Jawaar Mohammad nama Afrikaa dhiisi Oromoo dhiisi Afrikaa dhiisi addunyaa tana keessatti qooda fudhatee hin bulcha jedhanii nama yaadu tokko Jawaar nama sabaa fi sablammootatti amanu Jawaar nama dhalli namaa akka miidhamu hin feene bar Itiyoophiyaan bar namichi kaasaayeen namichi garteetiin suuraa ka'uu malee waan biraa hin beeyne kun
way sheenaa kenna nama barate 4 kiiloo geessina jenneeti nama maraate 4 kiiloo geessine nama maraate ka addunyaa irraa gurra cufate ka addunyaan gartee maal jettii hin beeyne ka dhala namaatitti sin amanne dhiirti dhiiratti hiitee irratti hin shaallaltu yoo nadhoo taate malee nadhoon sunuyyuu yoo gadhee taate malee yoo nadhoo taate isin hin jedhu warri dubartii warri na jala jirtan dubartiin haadha hayyootaati dubartiin haadha beeytotaati dubartiin haadha jeenaati ardhallee gadi baatee ulfa baatii torba wajjirra saasan dhaamu jirtu yoo dubartiillee dubartii faayidaan hin qabne yoo dubartii faayidaan qabne taate malee ani Abiy Ahmad nama isatti wasafu nama isatti miizaanu abadan iman jiru wan dhugaa siima garuu silaa namni barate ardha jawaarii summii san qoodee haa hidhe olaantummaa seeraa kabachiise jedhe sila ardha summii saniin somba isaa hin hiiteessu abboo somba isaa rabbi haa qabu hafuura baafachuu somba garteetiin Abiy Ahmad rabbi haa qabu yaa rabbi gartee kadachii samii kana addaan utubaa malee fageessite yaa rabbi jawaariin mana hidhaa keessaa isumaa fayyaan agarsiise yooma hooma feetellee yaa rabbi guyya marakkadhellee rakkoo guyyaa qiyaamaatti garteetti itti himadhu san guyyaa namuuna cinaa hin dhaabbanne san guyyaa gosti tiyyana cinaa hin dhaabbanne san yaa Oromooti guyyaa namni ilmi namaa garteetiin nama cinaa hin dhaabbanne san yaa rabbi guyyaa sanii jedhi yaa rabbi guyyaa garteetiin namuu kitaaba isaa dubbifatu sanii jedhi yaa rabbi gartee ardha osoo lubbuun tiyya hin bahin yaa rabbi muraada Oromoo hin cabsini yaa rabbi nama meeqatu duuti jawaar nama maraachiti nama meeqatu wallaalaan akka kiyyaa kun hin maraata nama meeqatu sammuu isaa keessaa baha yaa rabbi osoo Oromoollee na jalaan maraachin yaa rabbi osoo Oromoo jawaariif dhugatti amantullee hin maraachin yaa rabbi imimmaan Oromoo gartee sitti halaalu yaa rabbi dawaa isaanii kan harkaa fashaleessi jiru isaatiin nu gabbaas yaa rabbi gartee kasamii fi dachii tan utubaa malee addaan fageesse yaa badii as-samaawaati wal ardi yaa dhil jalaali wal ikraam yaa samad yaa ahad yaa rabbi si kadhadha nama biraan kadhadhu ani gartee kan inni abdate san anillee si abdadhe yaa rabbi Oromoo hamileen cabsini yaa rabbi jawaariin illee garteetiin hamilee na jalaan cabsini haati isaa of wallaalteeta akka isiitti of wallaaltu harmeen Oromiyaa meeqatu maraata abbaan Oromoon qabdu meeqatu maraata yoo jawaardo yaa Oromooti ya barsa faaxaa seeta yoo jawaar asiin akkanaan kute wallaahi nama hedduu maraata anarraa takka yoo jette yaa rabbi Oromtichallee maraachini yaa rabbi sheeka jawaariin jaalatu hin maraachini yaa rabbi abdii ufirraa hin kutachiisini yoo jawaarii waan godhi yaa rabbi ati guyyaa qiyaamaatu waan aangootu jee namatti amanu jira yaa rabbi sheeka kennallee karaan dabarsini yaa rabbi nama gartee guyyaa tokko siif jecha halkallee ilii dhaabbatu ka namni biraa isan agarre ka ati agartu ka sama'aa torban irraa dachii torban jala gallaalee mixii gurraattii dhagaa gurraacha irra deemtu argu yaa rabbi jawaarii naa dirmadha yaa rabbi summii jarri itti goote kana harkaa fashaleessi yaa rabbi sombi isaallee si marka jira yaa rabbi kaleen isaallee si marka jirti yaa rabbi onneen isaa tagartee waa fudhachuu dadhabde tun illee si marka jirti yaa rabbi summiin namni dalagu waa summii biraa hin caalle yaa rabbi nabiyyanaa Yuunus hin gartee qabrii garteetiin dukkana sadii garaa qurxummiitiif garaa baaraa keessaa baafte sanii yaa rabbi jawaariin achi keessaa nu gabbaasi nu garsiisi yaa rabbi yoo magabroomillee isaa wajjin na gabroomsi nagarsiisi yoo bilisoomellee bilisummaa inni barbaade tana isma wajjin bilisoomi nagarsiisi yaa rabbi Oromoo akka kiyyan maraatte gartee fayyaa taasisi yaa rabbi arraba ardhaan ittiin dubbadhu kana ka guyyaa namni tokko naa hin goone guyyaa inni na gogu sani yaa rabbi sanii si kadhadha yaa rabbi imimmaan kiyya waan biraatiin si kadhadha yaa rabbi imimmaan kiyya ansiin kadhadha yaa rabbi imimmaan kiyya ka garteetiin ardha boohuu kanaan si kadhadha yaa rabbi anan laalini yaa rabbi garteetiin makluuqa ardha arrahmaanin keessa jirra غاف الرحيم تاتي الكاس المؤمنين تاتي يا ربي قرتك والله لا تقوه يا ربي دونالد ترامب بنياتشسو يا ربي أمة يهودا نياتشفتو يا ربي قرتيتين مخلوق على فردهم الرحماني كيتين نياتشسو جرت نمني توكو أمريكا ماليتا يار قرتي سماء الرمبرر مو إني توكو قرتي سماء الر قرتي مكرر بالي توكو مكرر هنبو يو أمريكا تاتي مالي يا ربي أورومو داف أورومو حملين جلان چبسيني يا ربي جواري قرتيتين سمي سنين نياتشفته قرتيتين غراك إن أبو بيتشتك أبريتين نقلشيني بلسوما ما إنه وسا يا ربي وجين نقرشي قبر ما إني قرتيتي ديسان اللي يا ربي الرافودي أورومو وجين قرشي يا أوروموتي أني سنجالت ربين إني أبدتي سن أبدت بكا جرتو ربي تبوي يا وري على تيسي
dooraana wali qabattee irra teessu oromoo biyyaatiin gargaar abboo ati warri biyya garteetiin ishiyaa keessa jirtullee obboleeyyan teenya tadhahamte sana haa gargaaru gartee obboleessa keenya abaddan ka maancaa qabdu maancaa qaradhu ka qilaashii ganda keessaa hidhataa ganda keessaa jiru irraa fuudhii simaan dhayi wallahi rabbittiin sii kakadha guyyaa sadiif guyyaa afur keessatti jijjiiramni oromoon qabdu gartee oromoon jawaariin gadiin baafatta ati jawaariin akkatti gadi baafattu waan harkaa qabduun itti fiigi mataa irraa facaase uf duuban deebiin yaa obboleeyyan tiyya bar rabbi ni jaalata bar rabbi garteetiin ummata gartee zabana rasuulaa san irratti laalika alayhi salaatu wassalaami gaafa lola badrii ka gadi gartee malaayikaan gadi buutee yahudaa wajjin fixa san irra laaliga osoo rabbiin gartee ka hayyamu taate gaafa umar bin gartee rasuulli alama alayhi salaatu wassalaami gartee goda keessa seenee qaajibbuun ciniinte umari gartee umar bin kota gartee abubakri siddiiqin irra ciisee yaa gartee rasuulallahi jeen qaajibbuuna ciniinte imimmaan narra yaa'a ati hirrafta hirribaasi kaasuun natti dhagahamee jeen osoo barbaade gaafa jarri goda seentu san rabbi abaa amman suuran gartee dachi samii tan dachii tana ol fuudhee samiin gaggaragalchuu hin wallaalle bilisummaan akka jannataati bilisummaan morma sirraa muran malee bilisummaan duratti fiidu malee ubboodatti fiidee nuu dhuftu hin jirtu anammoo ka isiniin jedhu hedduu isinirrallee dallan yaa oromooti osoo hin maraatin akka kiyyaa kanatti osoo boru sheenaan quba of hin ciniinin nama kee itti bilbili qeeroo ganda keessa jirtu hamilee itti godhi bakka jirtutti sumunii walirraa haafuunu namuu ganda isaa keessatti kadhaame haa yaalu hirrafinaa gadi baa haa jedhuun abbaa kiyyaniin dubbis abbaa kee dubbis hangafa obboleessa keetii dubbis obboleettii tee dubbis sheeka imaamaa ka masgiida salaachisu dubbis muwaazina masgiinaa dubbis qeesii ganda keessa jirtu ka ganda keessii qeesii kee dubbis lafaa gadi bahii biyyi jawaar muhammadiif hin taane nuun taatu jedhii falmadhu bakka jiruu dhahii wal kakaase yoo kasan taatu malee bilisummaan samii irraa rooba wajjin nuun dhuftu haa caaluu hundeessaa du'ee jira imimmaan boonnee cal'ifne jawaariin itti aannaan rabbittiin isinii kakadha umrii waggaa 1,500 jawaar duunaan oromoon uf duubatti deebitee bilisummaa qaanqee bilisummaa ijaan arguuf hin teennu bada jara kenna waan sheenaa isinitti ta'u waan nama maraaju waan gartee sammuu namaa hiiku jawaarii bilisummaa hawwee oromoo abdate san manuma hidhaati gabbaasa harka keessan irratti haadu harmeen isaa bishaan gaarii obaaftee haadu barduuti karaa kenna barduuti namarraa naftu garuu harka diinaatitti du'uun fafa irga du'een booda iyyuun kenna fafa suuraa isaatiin fiffiiguun kenna fafa ardhaan jawaar maamma biyya san jiraadhe gartee musiibaan addunyaa tanarra hin jirre haa buutu silaa namni dura rasaasaan adda tana keessa dhahamee an jawaar maammadii fidaa ta'u mataa kiyyarraa jedhee hin amana garuu ardhallee taanaan bakka jirutti an isa fidaa isaati waaniin barbaachisu horii barbaachisu warra qeeroo bira haa dhaabbannu qeeroon gada basaasaatis lafaa ka'e qeeroon baalee haada abbaa diinshoo lafaa ka'e baalee gaasaraa fi dalloo mannaa lafaa ka'e namni muraasni ka'ee muraasni dalagachuu miti ka'ii waan qabduun garteetiin warra hidhate irraa rasaasa fuudhi haga gartee akka jihaadaatitti dubbiin teenna taatutti namni seentii diqqoo qabatee qaratee haga manaa bootti namni waan biraa yoo bitachuu dadhabe jarana maancaa fi eeboo bitachuu dadhabna billaawa qabachuu dadhabna haga shahiidee taanutti haga jihaanni keenna dhumutti yoo guyyuu namuma du'e qofa poosti godhaa oolle abaddan jawaariin baasuu dhiisi kumaa kitilaan itti wareegamuuf teenna haga waraanni mootummaa ka duddu'e haga waraanni mootummaa ka uffataan gartee uffata isaanii uffatee gartee karaa irratti mormi irraa mura ciisutti abadam abiyyaaf nama furmaata ishee kennu miti abiyyaaf guyyaan furmaanni inni ishee kennu abiyyaaf guyyaa
kasan didee tarkaanfii ijoollee teenyarra fudhatu taanaan tarkaanfii uduuba deebiin qabne qeeroon irra fudhachuu qabdi safuun oromollee siin laaltu sanumarraa eegaluu qabdan dhugaa siima abiyyitti dhaquun afooraan abiyyi mataa irraa muruu danda'uu qabdan federaala gartee ganda keessa deemtee du'uun keen oolu osoo fiiduu hima duuta osoo dheessituu hima duuta ati calliftu sin dhiisu ati garteetiin mana galtu sin raffisu mootummaa ajaa'ibaa mootummaa mugaffala mootummaa sammuun isaa hidhaa addunyaa irratti an takkumaa huyyuu hin agarre oqollaa hawwa iftiillaan jettu sumaaleen namni beekumsa sammuun beekumsa hin qabne mana gartee ifaa hin qabnee jedhan Abiy Ahmed jechuun sammuu qullaan deema surree godhatee deema malee surrii hin qabu karabaattaa hidhatee deema malee onnee hin qabu an dhugaa si hima kanatti sheer godhi biraan nagayi yoo dhugaan surree godhattee deemte yoo dhugaan dhiira taatee karabaattaa godhattee onnee godhatte gadi baasi dhiira garteetiin kootu naan dorgomi jedhin kenniif garteetiin akkuma kaleessa waadaa seentee galteef sanitti kana yoo hin taane abadan buchulloonni xuuxulloonni tee bakka ati deemtutti bakka isiin deemtutti baaletti ganaa mataa isii irraa ciranii sitti fiduuf deeman ardhaka oromoo qofa si fidu jiranii bar kanaaf gammaddeeti guyyaa qeeroon oromoo guyyaa qarreen oromoo guyyaa ulfi oromoo rasaasaan dhahamu ati garteetiin hangoo nama muudda yaa badao irra budaa wayyaa jette oromoon iyyee nama keessaa baha namicha sammuu qabu biyya bulcha jennee addunyaan laaluu dandeessi namicha sammuu qabu jennee sammuudhaan laaluu dandeessi ka Harargee keessaa haati ulfaa duutu ka Arsii keessaa gartee ilmoo nama tokko dhanii rasaasaan dhahamtu ka reeffi oromiyaa tana guutuu fe'amee nama 3-4 bakka takkatti awwaalan inni hangoo nama muuda maali banii aadam kuyyaa akii zabalul akirii ka akkanaa kana ka rabbiin nurraan kaa'e maali kun ammoo lammii gartee ilmaan oromoo ka dhiini oromiyaa keessa lol'aa oole ka addunyaan guutuun laalutti jirtu inni kana hangoo nama muuda nama surree hidhate ka surrii hin qabne ka karabaattaa godhate ka onnee hin qabne Jawaar Mahammad dhiira Jawaar Mahammad hayyuudha hayyuudha abbaa qeeroo akkuma irra jettee kadhaa itti dhayxe sanitti meega dibaasi qeeroo wajjin haa wal mari'attu qeeroo wajjin wal haa mari'attu atillee gartee uf duuba deebi ilaali hangoo nama jijjiiruun sammuu sin tursiif hangoo namaa jijjiiruun hangoo garteetiin muudama kaan irraa kaan fuutee kantiibaa irraa garteetiin itti gaafatama albuuda Itoophiyaa godhuun kanarraa kana buusuun jaakkeettii baaftee jaakkeetta biraa kaachuun shaamizii baaftee tiishartii jalaan godhachuun Abiy Ahmed kun hangoo irra sin tursiisu waytiin ati hangoo irra turtu ka dhibame ka garteetiin dhar'a mana yaalaati geessi waan oromoon barbaaddu gartee akka warri busaaraa gartee yoo waltu muudde ka irra oole maayikiitti kennee harka kennadhu je'uun san dhiirti gartee gariin hin kennattu gariin ammoo akkasii je Jawaar nama osoo lubbuun keessaa bahaa jiraate harka sitti hin kennanne osoo sitti fakkaattu lubbuun isaas harkatti baate booda teettu itti aanee baha dafii mana yaalaa geessi dafii garteetiin ardha gurbaan kun harka rabbi keessa jira gadi baasi osoo gartee hin salphatin odoo surreen sirraa hin hiikkatin gana 4 kiilo seenanii shaamizii sirraa biinxanii surree sirraa hiikuuftees oromoon ati tuffattu tun oromoo waliin galle oromoo takkaa du'af fitaa takkaa turaf fita jette oromoon hayyoota kennatu ijoollee sakaale hayyoota kenna warra kaleessa wal qeeqaniintu har'a Jawaariin hagana tursiise wal beeyna garuu duuti Haacaaluu Hundeessaa jara walitti fiddee jirti beeki oromoo kaleessa wal diddiide jara walitti fiddee jirti kana sammuu keeti qabadhu gaafa Jawaar itti dabalame ammoo kana daran wal taati gaafa san gartee galaanni oromoo lafaa fuudhee 4 kiiloo keessaa si baasee laga Awaashi si dabala lakki yaa weellataka yaa soogiddanaa jettu dhagaa ta'ii ufiif jettu mi'aayii jan yaa Abiy osoo galaanni oromoon hin tuffatan osoo tuffatanuu tufferaa dalalti jedhe oromoon dhugaadha ilaaf ilaameedhaan akkam wal goona maqaa afaan oromoo ati dubbattuuf maqaa garteetiin waa meeqa akkam garteetiin summiin ati oromoo keessa nayte kakaleessa si deeggaru har'a deebi'uu wallaaleeti hedduu gartee guggufatee cacallisu jira akka kaleessaati miti hedduu dibbee sii tumne san obbooda deebi'ee nama achi qaanfatee achitti hafee jira warri har'a ammoo dibbee sii tumu wallaalaa hin jirreen ijattee irra hin jirreen dirmattee tajaansan wallaalaa sin geenne ka surree malee surriin hin yaadne ka akka taa'ee danda'a ka gartee
addunyaa irra bayeetiin qaaraa nyaatu kanaaf wajjin wal mari'atta kanniin keessaa bay Abiy Ahmed kanniin keessaa bay hayyuu Oromoo yoo barbaadde yoo Oromoo akka itti bulchitu barbaadde yoo Oromoo waggaa 70 malee haga umriin kee jiru hin bulchaa barbaadde gaafii Oromoon qabdu deebisiif hayyuu hidhaa gadi baase sabni Amaaraa kaatarra hidhatte jettee abdii irraa qabdu naftanyaan kaleessa garteetiin harkaa farma muraa irraa muran calanqoo fi aanoleen diige jetteetti karoorfattu Jawaar Mohammad ajjeesee hangoorra tura abadan akkaan du'atiyya tana beeka akka ati Jawaariin ajjeeftee biyya san keessa buluu hin dandeenye akka ati biyya san bulchuu hin dandeenye akka biyya Suuriyaa caalaa taatu akka namni foon walii cicciree nyaatu rabbii addunyaa bishaan irraan uume sanittiin kakadha rabbii garteetiin du'atiyya akka ani hin du'a jedhee beeku kanattiin beeka wallaahi ni salphatta salphinni addunyaa irra hin jirre salphatta Abiy osoo hin salphatin Abiy na argaa guddoon na dhoysaa taati Abiy osoo na dhoysaa hin taane Abiy 4 kiiloo keessaa baatee bakkitoon itti dhokattullee iltiraallee dheexee si jalaa naftu gaafa garteetiin bakka itti seentu dhabdu gaafa gartee harka mi'aarra ummata Maaliyaa sallaali mootummaa itti marsaniiti ummata Afrikaa itti marsaniiti waraana keessa garteetiin kaambii waraanaa guddaa qabateeti eegasiin booda marsanii masara isaatitti itti seenanii dafi hangoo gadhiise jedhin janiitiin maayikii itti kennanii ani harka to'annoo jala oolee jira sababii kiyya dhiini hin bu'ini ani hangoo gallakkisee jira jedhe kanuma kanirraa laalladhu muudayya humrijaal yaa kenta yoo dhiira akka isaanii taate dhiira hangoo irraa akka itti buutu laale ardha gurbaa mootummaan sun kakalee nama fichisiisaa ture ardha harka waraanaati hidhamee kaambii keessa jira yaa boodoo hin salphatin wayyaaneen otoo hin salphatin sitti kennite akka ati salphataa si beeyti Hayilamaariyaam odoo hin salphatin osoo qeeroon 4 kiiloo seentee akkana ija san qabdee gadi hin harkisin dafee salphinna isaa ofirraa mulqee dhiirummaa isaatiin sitti kenne akka qeeroon salphisuuf deemtu uf dura laalee asiin gadi laalu duumessi amborraan duumessaa'ee dukkanaa'ee dhufaa jira asiin gadi laalu ilmaan jaarraa abbaa gadaa gootota garteetiin sooressa abbaa jaarraa warra ilmoo qilxuurraa akkana gadi laalu Harargee irraa dachiin duumesseeyutee jirti asiin achi laalu warra waaqoo guutuu duumessaa'ee jira asiin akkana achi laalu arsiirra hay duumessi gartee duumessaa'ee jira warri Leenjisoo Diigaa warra Taaddasaa Birruu warra Baaroo Tumsaa Faarti duumessaa'e Baale irraan duumessaa'ee fooliin gootaanatti urgaa'ee jennaanin Harargee irraa duumessaa'ee fooliin gootaanatti urgaa'e akkam goota qeeroo maancaa kee qari jennaanin abootunni gartee fixuu lafaa fixuu hin danda'u daddafiina dhaqqabi yaa salphata yaa kahaati abaarte yaa kahaati du'aayin godhiniif yaa kahaati manaama kijibaatti himte kootu na dhaqqabii jedheeti kal'oo salphinnaa sitti uffise wallaahi kal'oo salphinnaa uffatte ati Itoophiyaa keessatti yoo Jawaariin nyaatte kal'oo salphinnaa ka addunyaa biratti shaayii dhuguu hin dandeenye ka addunyaa biratti ittiin salphattu namni beekaadha namni sun nama ijaan hin agarre Hayilamaariyaam Dassaaleny garuu ijaan ofirra aqlii keessaa qabaati salphinna qeerootu masaraa gabbaasee irra yaa salphinna kiyya kana sitti gortee fuudhee qeerransa eegee hin qaban gadin dhiisanii akkasittiin sitti kennikaa ati suyyuuddeefiiti waan gaarii sii dalage seetee alaabaa fannifatteetiin likkas gabbaachaaloo jetteetu waan achiin seente salphinna kee yaa Abiy Ahmed yaa salphinna kee gogaa salphinnaa uffatte noobilii salphinnaa garteetiin mataan gaddiratte osoo qeeroon lafaa sitti hin ka'in Harargeen lafaa kaate uf duuba deebitii yaadin hada jaartii ulfaattu irraa du'e uf duuba deebitii yaadin ilmoo amma tokko dhanii ofirraa uf keessaa dhabdee uf duuba deebitii yaadin ilmaan jaarraa abbaa gadaa lafaan kaatu lafaa kaanaan siifi kolkolee akka keetii kaangaasaa garteetiin dhaaddatu gala aranshitee fitti lafaan kaane dhugaa siima yoom lafaa kaate ilmaan humbanna yoom lafaa kaate arfan qal'oo guutuun wallaahi bakka ati jirtutti sirraa dalayde dhugaa siima hin seeyin hin kaane ilmaan waaqoo guutuullee lafaan kaane onneen jaraan bobeenne namu wal caqasu jira namni namarra erkifachuu dhiisee baadhe qofti yoo lafaa kaate arsii yoo karaa sitti hiite Shaashamanneen rasaasaa ati tokkoftuun sayyoo sirraa fuute dodolaa fi adaabbaa yoo karaa sitti hiite diinshoo fi roobee fi goobbaa fi gaasaraa fi agaafraa fi kunniin karaa yoo sitti hidhe karaan ati deemtun jirtu guyyaan sitti dukkanooti ganaa ijoolleen ati xuuxulloonni ati ergatte galaa Baale keessaa
kaan garteetiin ka harki cite kana si fiduuf ta'allaa dhugaa sii maan amma manaamaa ta garte sanii miti manaam nan arge manaama akkami beeyta manaama gara ijoolleen tee gartee saloonni tee taar arge keessa bobba'ammaan cammata gartee harka mirgaa kanarraa fuudhanii reeffa gartee har'a ijoollee barattoota Oromoo manni yaalaa ittiin guutameemi ganaa poolisoota kee ganaa gartee jala deemtuu ta'e mataan irraa muramee harki irraa muramee lukaan irraa muramee akkasi gatteessee booyuuf teessa osoo guyyaan sitti hin dukkanuun dafi karaa irraa deebi kuni dhaamsa kiyya sheer godhaa biraan nagaa obboleeyyantii isin jaaladha hedduulleen gubadhe hedduulleen aare an ammoo dhugaa siima manaama rabbiin nagarsiisu manaama rabbiin nagarsiisu guyyaan nutti dukkanaayuuf teessi garuu guyyaan dukkanaayuuf te guyyama san ifatti ba'uuf teessi jawaar kiyya rabbi guyyaan nutti hin dukkaneessini ta isaaf dhufte garteetiin hamaa isaatitti haa kottu Oromoon tiyya hedduu si jaalatti si males jiraachuu hin dandeessu guyyaan nutti sin dhiisisin rabbiin gartee sii kadhanna summiin jarri sirraa sitti goote summiin jarri sitti goote rabbi sirraa haa fashaleessu fa'aalun limaa yuriid rabbi waan fedhe dalaga abboo rabbi sirraa haa fashaleessee fayyaa keessiif kennu doktora ofii rabbi sii haa ergu abboo yooniin gartee ati arsii taateef sin jaalanne ati arargee taateef sin jaalanne ati amboo taateef sin jaalanne haqa ati dhiirummaati qabduun si jaaladhe dhugaati Oromoo dubbattuuf si jaaladhe yooniin rabbii kiyyaaf Oromummaa ati qabdu qofaaf si jaaladhe ani naa murtaafii miti naa kuttaafii miti naa caamtaafii miti qeerummaa kee daggaggeessawwan murannoo qabu daggaggeessa akkasii ka gudeenni haati gadaamessa Oromoo irraa baateen ittiin gammade hayyuu sammuu kee qabdu ka waa uf dura malee ubboo dandeebine dhiira akkasii san dhabutuyyuu hedduun garteetiin naa laalessi na boochise haadha ulfaata kaleessa duute saniif gammadee siif hin boonne dhiira akkasii san hayyuu akkanaa kana osoo ati Oromoo abdattee jettu qaanyii Oromootti hin galin Oromoollee rabbiin salphisin aalima of keessaa qabdi aaqila of keessaa qabdi hayyuu of keessaa qabdi kaleessallee hin madooyte madaa irratti rabbi madaa irratti nun dabalin hobboleeyyan kiyya rabbi isin hin salphisin isinumaa Oromootu yaa Oromoo tiyya qulqulluu tiyya isin jaaladha rabbi isin hin salphisin wallaahi jawaar mana hidhaatitti duunaa wallaahi salphanne kofoon nurraa baate magaalaa keessatti salphanne guyyaan nutti dukkanooti hin salphanna rabbi harka diinaatitti jawaariin hin ajjeesini isinillee hin salphisini goota meeqa jira sheeka meeqa jira aaqila meeqa jira qeesii meeqa jira aalima meeqa jira rabbi sin salphisini rabbitti si irkisanii rabbi bira dabalanii ati ka rabbii wajjin abdatan taate rabbi sin diqqeessini kadhadhu rabbii kee amantaa qabdu rabbii kee kadhadhu sombi jawaar maamma fayyaanuu haa ta'u kaleen jawaar maammatta dalaguu didde sun fayyaanuu haa taatu obboleeyyanti summiin isatti godhan ka gartee hafuuraan seene sun hafuura qulqulluu rabbi isaa haa godhu kadhadhu rabbii kee waan rabbiin gartee nama jalaa awwaatu hin beekani hulaatee hidhadhu dukkana keessatti rabbii kee kadhadhu rabbiin gartee isa somba isaa qulqulluu godhee nu haa agarsiisu biyya garteetiin isuma biyyuma inni hawwesan keessatti jawaarii ol jedhee baroodu jawaarii akka ministeer Mandeellaa gartee hidhaa bahee mootummaa ta'u rabbi nu haa agarsiisu yaa Oromootiyya ta haadha ulfaa ulfa wajjin dhabde ka shanyii duguuggaa jaarsaa fi jaartii walirra ajjeesanii ilmoo baatii jahaa gartee harma waan ootu dhabdee haadha duukaa duute ta guyyaa kaleessa san yaadadhu yaa Oromootiyya mootummaa addunyaa irra hin jirre kuni mootummaa zaalimaati warri qaamaa dhiigaan gartee Oromoo taatan warri kaleessini fakkaattee bilisiginnaa jala deemtan kuni dhiira sammuu qabduu miti dhiira surrii qabduu miti dhiira gartee deeggaraniillee miti irraa deebi osoo layni gartee layni hin boorehin osoo nullee summii garaa wal kaayannee boru mootummaan biraa yoo dhufellee hundee teenna gartee summii walitti godhanne osoo lafee nuti waliin cabsini osoo quba akkana jedhaa hin duune ihi Oromoo tana keessa yaa rabbi nu baasi fayyaa keessa rabbi isiniif haa kennu sheer godhaa biraan nagaa namicha zaalima kana yaa warra taayyee yaa warra gartee abiyyi yaa warra garteetiin sheemallis abdiisaa yaa warra gartee bututtuu sammuun bututtuu waan takkaan isinii hima Oromoo bulchitanii abshir hin bulchitan garuu hidhamtoota gabbaasaati Oromoo mee maal feetanii akkuma Tigraayin kilaashii ilaaltee akkuma Tigraayin taankii ilaaltee jaarsummaatti ergatte kanatti harka jaarsaatiin gadi baasi qeeroo fi jaarsa walitti kenni qeeroof jawaarii walitti kenni taanii booda hin agartame waan siin jedhan ammallee simaa qusatan ammallee simaa obsan ammallee simaa dhoysani yaa salphataa salphinni of duuban beeni yaa ka of duraaf ubboo dallaalle yaa taardhaa malee ati mootummaa hin kute gartee Firaa'uuna
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى كجد أنا ربي نولانا إيران كلا قد لا مالي جدي قرتي سببي نبينا موسى رتي ربي نسخوتشيس قافا قرتي إني بحري سنيا تشوف ديمو قانا لا إله إلا الله جد تشوف ديما أكاسي جبريل جنن ربي سرت حرامي جديتين روك إلا فافودي أفاني متنس أوسو أكاسيتي قانا إرقا إجولي سرّي سراهيت إرقا 4 كيلو 6 سنتي وراني كي قوتون هركا بتاتين قلن وراني كي كايداتي هركا قلا قلي أوسو أكاسنتين دفيتي hidhamtoota siyaasaa hidhaa baasi kan dhibame mana yaalaa geessi harka jaarsotaatiin manguddoo yaami abbootii garaa warra bitatte san osoo hin taane abbootii oromoo qulqulluu abbootii gartee sheekota qulqulluu sheekota garteetiin diiniin isaa qonqo deebi'in godhini qeesii garteetiin qeesummaan isaa tana deebi'ee dhiiga obboleessaa dagatuu miti harka qulqulluu oromoo qulqullutti itti kenni kan dhibame mana yaalaa geessa qeeroolee gadi dhaaba biyyan burjaajessina jedhiiti kabajaasiif godhani hoggasan ulfinna qabda hoggasan namummaa qabda hoggasan dhiirummaa qabda ani boru namaaf bahee si deeggaru yoo akkasin nama beekumsa qabatu taate filmaan deemaa jira filmaataan namoottan isinirraa fuudhaa yaa oromooti yahaa kunoo hidhamaa keessan isinii gabbaas kunoo garteetiin ka mana yaalaa barbaaddo yaala geeffadhu kabalaa buusu balaa haa dhaabu deebii oromoo ani deebisuu hin danda'u filannoodhaan gaafane filattan deebisa jedhe yoo barbaadde sanitti achi dabarse yoo si filatan yoo na filattan isinii deebisa yoo sanii miti jettan namni filattan isinii haa deebisu jedhe haga sittuu barcuma kabajaa uf jala kaaye barcuma ibiddaa irra taa'u jirta barcuma salphinnaa uf jala taa'uuf jala kaa'u jirta barcuma salphinnaa namni ati ittiin mari'attu ka ati ittiin yaaddu ka sammuun ati ittiin yaaddu namni ati ittiin mari'attullee nama sin geenne daddafi uf duuba deebi'i meenan tuffatinaati rabbiin isinitti haa ta'u warri haga ammaana jala teessanii na dhageeffatta galanni keessan oromummaa fi jawaariin fayyaa isaa haa taatu sheer godha akkuma argitan kanaan akkuma dhageessaniin wal jalaa dabarsaati yoo kan dhageeffattu taate hin dhageeffata shuuriin hin beeka warra garteetiin diqqaa fi guddaa maal jedheetiin koomantii irra bulu kanaafuyyuu oromoon ammallee mee duwida bal'aa sii qabdi dafii uf dhaqqabi akkuma warra taankii fi baankii garteetiin ummata Tigraayitti ergatte sanitti hidhaa gabbaasi hoodhaa yaaladha kabalaa buusu balaa dhiisa ani kaduu jiru ilmaan obboleeyyan tiyya waraanni an bobbaasullee rasaa sanaa jaartii intala olfaa ajjeesee ammootummaarra na tursiisuudhaa miti yoo karaa irra hin jiraanne nama na gorsuun barbaada takutteefuu sheenaa nutti taate ta'amma boodaallee isin harka jirtii jedhii qeeroofi manguddoota yaami manguddoo oromoo qulqulluu yaami jawaariin mana yaalaa geessa hamzaa mana yaalaa geessa warra hidhamtoota siyaasaa waasiin harka wabiitiin baasa koottaa nu hedduu laalaa jedhiin akka oromoo siin jettu laalta akka oromoon itti si darbitu laalta namni si deeggaru guyyaa san anarraa hoo takka taata yoo gartee kana godhuu baatte jawaarii yoo rabbi sanin lallabeef hima kuta yoo rabbiin guyyaa gartee garaa haadhaatti barreessu guyyaa bultii 120 akka inni itti du'u akka inni itti galu mana garteetiin mana hidhaati du'a harka namaatiin du'a summiin itti godhamee summiin sunin fashalaayaa sababii saniin hafuurri isaa bahii ol bahaa fi gabbaa dadhabee du'a duraan rabbi barreesseef abaddan osoo mee laale warra garteetiin gara baara liibiyaa irraan doonii koree har'a eessa jiru landan jiru Austraaliyaa jiru Kanaadaa jiru laale warra doonii koree yamani irraa gartee baara sumaalee san irraa yamani isheenu laale rabbitti uf kennanii doonii gartee doonii waan takka hin qabne ka motorri yoo badee waan tolchaniin hin qabne baara gurraacha baara sumaalee baara hindiyaa baara gurraacha kana keessa rabbi baasa akkasi yoo rabbitti irkate gurbaa rabbi dukkana san keessa ima baasa yoo sillee kansarii sammuu sitti erge yoo oromoo matanallee lafaa kaasee dhihaa fi bahaa lafaa kaasee dukkana sitti buuftee oromoon tun illee gadi baafte jawaar ima baha yoo dura rabbi sanin lallabeef ati harka laamsheesse ijoollee tee qeeroo tee ati abbaa qeerootii nurraa tasgabbeessi jettee afaan ittiin hanjamtu kana ittiin booruuf teessa osoo sanin godhin dafi salphatte salphinna kee kana ofirraa gartee barcumaa ulfillaa jala qabi akkasi gaddeebisi jedhaa obboleeyyan kiyya hedduullee sinirti iyyee hedduullee gartee garaan kiyya na gubate wallaahi rabbiin kiyya gartee kan bishaan irraan uume san kana beeku qoonqoo nyaachuuf deemu akkana afaan kaadhee
inni haadhatti dhaamate Jawaar haadha isaa yaame ana na nyaatanii jiran jennaan ani maaliin nyaadha jedhee tana seeni ana namni isin na bira jiraatanii na argitanii jiru isa tokkochan na arga gubadhee homa ta'u wallaalee imimmaan kiyya isinitti mul'ifachuuf ka diinaaf gammachuu ka'u ka akka kiyyaa na wajjin booyu osoo jiru haana wajjin illee gartee boottanii jedheetumaan imimmaanuma waliin boonnuuf jechaan isinin mul'ifadhe malee asirra taa'ee booyuun kuyya silaa dhiira osoo biyya jiraadhe fafa garuu biyya namaa jira onnee na gubatte waan ta'u wallaale isa agarteetiin haadha yaame harmee tiyyaati oromotti amaanaanaaf ani nyaatamee jira akka fayyutti hin qabamne ani galee jira diinni na nyaattee jirti jedheeni kanumaan gubadhee isinitti iyyachuudhaaf isini himachuuf gabbahee sheer godhaa biraan naa gahaa yooniin rabbii kiyyaaf jecha yooniin oromummaa isaatiif jecha yooniin haqa isaatiif jecha kabooyu taate yoo guyyaa tokkollee rabbii kiyyaaf jecha miskiinattillee waa sadaqadhee rabbiif jechallee kan namni na dhagarre suyyuuda kabuu taate yoo gaagartee rabbi irraa waa qabaadhe imimmaan kiyya kana gadda imimmaan biraa rabbi waliin nutti hin deebisini warri na wajjin boo'icha qoodattanis warri na wajjin na jala teessanii na dhageeffattanis gartee teessoon teessan addunyaa akiratti jannata haa taatu rabbiif jecha isin jaaladha an homaa isin hin godhu miskiina waan takka osoo har'aan Jawaariif jecha maraadhellee namni na wajjin maraatu kan wajjin sammuun isaa jeeqamtu hedduu jira garuu oromoo tiyyata biyyaatiif wanni an dhaamu sheer godhaa biraan naa gaha sumunii qabu isin biraaniin dhaabbanna ilmi baalee ka'i lafaa ka'i yaa warra baalee ka biyya namaa keessa jirtu biyya keetitti bilbili ati gartee hiriiran bahin jettee nama kee qabattee kaaniin hin jedhiniini ka'i jedhiin obboleessa tokkocha qabdu Jawaar Mahammadiif oromoof gumaachi horii saa tokkocha qabdu oromoof gumaachi dooraa lalama yoo qabaatte takka oromoof gumaachi yoo takka nyaatte haga kana taatutti yoonii yuutubii guddifachuuf asirraa jedhe rabbi nan milkeeysin an yuutubitti dabarsaan jiru ka irra achi waraabullee kana an yuutubii guddifachuufi miti yoo kumni shan na laalellee mindaa ittiin argadhu yoo namni lama na laalellee mindaan argadhu garuu warri na laaltan warri na jalaa sheer gootan teessoo teessan jannatal firdawsiin guyyaa namni rakkatee guyyaa gartee iqraa kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba jan guyyaa namuu kitaaba isaa dubbifatu guyyaa wanni an har'a dubbadhe kun illee akka viidiyoon kun ol kaayamtutti guyyaa wanni an har'a dubbadhe kana guyyaa rabbiin asin nagaffanniseetiin dubbisimee naan jedhu sanitti guyyaa san dubbii teessan dubbii jannata isin geessitu haa ta'u warra harka keeysaniin harka isin sheer gootaniin harka keeysan ka isin sheer gootan kanaan warra guyyaa qiyaamaa harka mirgaatiin kitaaba fudhatu rabbi isin haa taasisu jannata gartee jiru addunyaa irratti jiru teessan ibaadaa du'a teessan shahaadaa rabbi isin haa godhu an isin jaaladha onnen na gubatee ka inni itti dhaamate suntu harmeetiyya ta dubbachuu dadhabde santu waan hin dubbadhu na wallaalchise imimmaanis boonne garaan nu gubate somba keenna kaafuura baafadhu kana osoo Jawaariif jijjiiranii ka isaa ka dhukkubaasan doktorri natti jijjiire ani rabbittiin isini kakadha wallahi rabbi islaamummaa garteetiin kiristaanummaa naa deebisu somba sayyoona keessa kaan hanga somba saniitiin oromootti dhaamadhe sombi kiyya kafayyaa kuyya qabu kun Jawaariif irraa ta'e isin fayyada goota akkasiisan dhabuu hin taatu bada jara keenna hin maraadhe wal maraachuu hin taatu nama biyyaa bira haa dhaabbannu dhaamsi kiyya sheer naa godhaa harka isin sheer gootaniin harka gartee guyyaa qiyaamaa kitaaba jannata harka isaatti mirgaatiin fudhatu guyyaa gartee haati namaa garteetiin haati gartee mirga sin dhaabbanne guyyaa abbaan kee waasiif hin goone guyyaa rabbii walaa taziru waaziratu wizra ukraa je'uun san guyyaa badiin obboleessaa obboleettii teetii hin taane san guyyaa saniin gartee harka mirgaatii warra fudhatu rabbi sin haa taasisu obboleeyyan teenna warra gartee ka akka Sheekh Umarillee dubartoota gartee ulfaan gartee biyya keessa dhumanillee imimmaan keessan isinii booye teessoon teessan jannatal firdawsiin haa taatu ati ta ulfaan duutellee siidaan kee simaaf dhaabbata warra isaan isin irraa duutellee gargaaruun dirqama kenna osoo kaleessa hu qeeroon namni 5,000 kanurraa dhumate san firoota isaanii ka gargaaru taate qeeroo biraatiif abdii nutti ta'a qeeroo boodaatiif abdii ta'a qeeroon kaleessa oromoof jecha harki itti dhabame warri luutti itti murame ka oromoon hin gargaarin hafteni jirti sanillee akkasuma yaadataa deemnu qeeroo teenna ta biyyaa mallaqaan bira haa dhaabbannu sammuu teenna waan nu garteetiin gumaacha godhu waliif haa gumaachinu hedduu isinitti haasa'ee hedduu na dhageeffattanii teessoo teessan warra jannataa rabbi isin haa godhu jiruu teessan ibaadaa du'a teessan shahaadaa haa godhu warra amantaan kiristaanaallee oromummaa teennaa ta'uu qabnu immaan na boochise warri qoodan irraa fudhattan gartee fayyaa rabbi isin haa kennu muraada keessan rabbi isin haa guutu jedha guyyaan gartee khamisaa
kamisa boruu soomana oollee warri islaamummaa qabnu akkasumattuu rabbii kennatti tawsilaata seennee gartee rabbii kenna isa nuu fayyisee fayyaa isaa nu haa dhageessisu jiru oromoon jawaariin booda bilisumtulleen dhugaa sinii manatti dhagama bilisummaa jawaariin booda argadhullee homaa hin barbaadullee hoo jedheen hin danda'a garuu jawaarii dukkana arge jawaarii harka diinaatiin nyaatame kana osoo guyyaa tokko oromoodhaaf gartee oromoo bilisumti ijaan hin argin rabbi ija isaa hin balleessini osoo gartee hin argin arraba inni oromoof dhugaa dubbate san osoo arraba san rabbi hin qabin arraba isaa gartee ka dhugaa san rabbi isaa agarsiisu ija isaa ta oromoo bilisummaa hawwite san bilisummaa osoo isan agarsiisin biyyeen isan nyaatini fayyaa rabbi isin haa kennu isin jaaladhaa obboleeyyan tiyya sheer godhaa waliif gartee dabarsaa warri hanga ammaa daanna daawwattanillee ija teessan tanaan daawwattaniif imimmaan amboohe gartee warri na taazabdan rabbitu sinirra beeka warri na wajjin gara nyaatuma qabdan keeysa garaa keeysanii waan isin yaaddan isita isin yaaddani olitti kheyriin isin gartee isin hin dabrini intalli durbaata na dhageeffatte jaarsi garteetiin manguddoo warri na dhageeffatte inta garteetiin ilmi dardaraa kana dhageeffatte waaniin dhageeffatte kana ija naan laalteef kheyrii dhageeffatteef kheyrii